Bishaan dalagaa jeesoo. Garba bishaan dalagaa jeesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Waraabummaan dhuftu malee ani qabsoo itti fufaan deesoo. Walqixxummaan dhuftu malee ani qabsoo itti fufaan deesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Bishaan dalagaa jeesoo. Waraabummaan dhuftu malee ani qabsoo itti fufaan deesoo. Walqixxummaan dhuftu malee ani qabsoo itti fufaan deesoo. Hiriyoo abboota jagnaa Firikoo gosaa'uu qabnaa. Kana marti kubati kana marti yaafolee kubati kana marti. Jala Biyya kana garaan kaffilate waan biraa dhiise koree qabsumate waan biraa dhiise koree qabsumate. Jiruuti yaahiyyaanne guddisu jiruuti yaahiyyaanne guddisu waan lama yaadoon hin ta'u takkumate waan lama yaadoon hin ta'u takkumate. Karaafee abbaan hin filatu karaafee abbaan hin filatu ana qabsoodhaaf kan na oome rabbumti ana qabsoodhaaf kan na oome rabbumti kiniyaa. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa. ana qabsoodhaaf kan na uume rabbumti ana qabsoodhaaf kan na uume rabbumti. Jarree warra isaaf falmu jireenyaan barbaadu akka ajjeesu si godhaa dhukkubumaa beelumti. Dargeen nama isaaf falmu rasaasan rukutaa kuni gowwaa yoom ta'e akkanatti. Golgaa godhan dheeraa hin dhokattu tutturtullee ifuma baatii dhatti tutturtullee ifuma baatii dhatti. Kan daldala jennaanis na dhoowwate hayyamaa mirgan dhabee biyya dhaloota tirratti mirgan dhabee biyya dhaloota tirratti kiniyaa. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa. mirgan dhabee biyya dhaloota tirratti jagna sossobatu wayya malee rorrodhaa yoom namaa gala harkatti rorrodhaa yoom namaa gala harkatti. Maalaan godha jeetan maladhe maalaan godha jeetan maladhe anis balaaloo qabadhe garumatti. Misaa'ela kan kootan gadhiise itti misaa'ela kan kootan gadhiise itti kan kun dhibbaa fidhu dha'ee takkumatti. Meeshaan kiyya lubbuu gadiin kutu faayidaa ala godhaa eeggatatti faayidaa ala godhaa eeggatatti kiniyaa. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa. faayidaa ala godhaa eeggatatti dhugaatu cimbisaan barakataa kiyyibni guutu sindhumaa qanqalatti dhattiin hawwaata achisee tun irratti. Karaan dhagaa hoggaa soban deebii nama dhibaa karaan dhagaa hoggaa soban deebii nama dhibaa maalumaaf cichitanii dhararratti maalumaaf cichitanii dhararratti. Amata diddabaa kijibdanii ummata maan galfatinaadha harkatti. Olollee addateef hin fayyadu baay'attee dhabtabban baatuudhatti. Kijiba ati ooftu galgalaa fi ganamaa safarrattee kan dhabamsiifamu daqiiqaa takkatti kiriyoo. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa. kan dhabamsiifamu daqiiqaa takkatti. Dhaamsi nama du'e nama jiru waan godhu tana mammaaksan lafa kaahee duratti. Ofii karuma deemtuun beektu nama lubbuun hin jirre faana hordofte. Beekan du'uun sammuusaa qabate ituma deemaa dhaala yoom dabarsaa nama jirutti. Qabeenya kan wallaalchisan malee qabeenya kan wallaalchisan malee namni sammuusaan dabarsoo kan berette namni sammuusaan dabarsoo kan berette kiniyaa. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa. namni sammuusaan dabarsoo kan berette sammuu nama hin jirreetiin hojjette akka gatii hin qabne barree kanarratti. Inni hojire yeroo laalee kuftaa baafata ati rakkoo irratti kuftaa bakkanatti. Rakkoo irratti kuftaa bakkanatti biyya bulchuu sitti ta'u akkanatti. Roobatinoo abbaan duuba jiraate hojjette roobatinoo abbaan duuba jiraate hojjette kiniyaa. abboota jagnaa Korebboo gosaa'uu qabnaa.